Egaa akkam jirtu, kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatii chaanaalii Oro Student? Egaa arraas irra deebi'uudhaan barnoota keenya history kutaa sagalaffaadha, yuunitii saddeettaffaa, paartii shanaffaa qabannee dhufnee jirra. Haga xumura sagantaatti naafaan bu'aan afeerraa kiyya. Gamanumaan gaa viidiyoo like, share gochuu hin dagatinaa isiniin jecha, warreen maatii chaanaalii keenyaatiif haaraa taatan chaanaalii keenyatti dabalamuudhaan barnoota keessan guutummaan guututti asirraa argachuu dandeessanii jecha, warreen maatii chaanaalii keenyaatti hin dabalamin ammoo barnoonni isin bira hin ga'u waan taateef gartee subscribe gochuudhaan obboleeyyan keessaniif hadaraa like gochuu akka hin daganne tanumaan na bira dhaabbadhaa. Kanaaf gartee arraan tana wanni waliin laallu the eastern states of the Harar, Afars and the Somalis kan jennu jechuudha. Akka gartee we will see before the times last periods keessatti gartee waliin laallee turre, jalqaba period jalqabaa irratti jechuudha. The first periods of the part one of the unit 80 irratti gartee wanni nuti waliin laalle jechuudha, the peoples of the south western part of the Ethiopians and the life isaanii, akkasumatti gartee economical, political and the socio economic development isaanii laallee turre. Sanitti aansuudhaan akkasumatti gartee highlands kan jennuun jechuudha, ummata gartee seera under the Seeraawama kan jalatti Taatoo Kafa kan jenneen, kanneen Taatoo Kishoo kan fayyadaman, Kaawoo warreen fayyadaman, Walaayita, Kafa, Yem kan jennu, akkasumatti gartee ummata sanitti aansuudhaan ummata Sidaamaa kan jennuun jechuudha. The eastern highland gartee highland eastern Cushitic kan dubbatan, Koonsoo, Geediyoo kan jennuun, akkasumatti gartee Gaambeellatti aansine kan waliin laalaa turre. Har'ammoo eastern keessatti oomee ummata gara baha Itoophiyaa kana haa deemnu jechuudha. Harar, Affaar, Soomaalii haa deemnu. Kanaaf hanga xumura sagantaatti na faana bu'aan isiniin jaa jechuudha. Kanaaf the Harars is a discussed early of the 13th 32 agartee Ifatis was a defeated by the Christian Highland kingdoms, lost it is a pre gartee independences jennaan jechuudha. Kana jechuun bar Harars jechuun as a discussed early, Harar tun gartee kan isiin discuss ta'uu eegalte, kan isiin gartee qoratamuu eegalte yookaan gartee qotamuu eegalte jara 13, bara 1332tti yerooniif gartee Ifaas kuftu, harka gartee mootummaa kiristaanaa Highland Kingdomiitti yogguunii fi kuftu, Ifaat sulxaanittiin yogguunii fi kuftu, independentii isii yogguunii fi dhabdu, lost to independentii isii yogguu dhabdu san isiin tun argamuu fi achi booda guddachuu eegalte, beekamuu eegalte. As a result of the some members gartee kanarraa ka'uudhaan, miseensonni tokko tokko kufaatii kanarraa ka'uudhaan, ruling families bulchiinsa Ifaat keessatti jechuudha, Ifaatis and the returned to the further to the Harars and the establishing sultanates of the Adals around the 13 18 jennaa jechuudha. Kanarraa ka'uudhaan bara 19 gartee bara 1330tti eega gartee Ifaatiin, mootummaan Ifaat gartee harka ummata kiristaanaa kufee booda, gareen ruling familyn yookaan warri isii tana bulchu jiran hangi tokko gartee nuti isaan kana jalatti hin bullu, adda isa kana jalatti bullu, biyya biraa deemneeti mootummaa keenya hundeeffanna ja'anii Harar warra dhufanii jira, warri itti hafee jira jechuudha. Isaan sun ka dhufan san merchants kan jennuunii fi akkasumatti gartee militant wings kan jennuun ichitti hafan san fuulduratti ni ilaaltan kitaaba grade 11 kan kutaa 11ffaa keessatti jechuudha. Kanaaf the families Ifaatis returning the fathers Harar to the establishing the southern sultanates of the Adal. Adal dhufaniiti. Adal jechuun Harar, Harar magaalaa jennuun, magaalaa Harar jennuun Adal bakka Dakkar jennutti magaalaa isaanii hundeeffatan. As a result of the Harars gartee served as a political centers, gartee Harar akka jiddugaleessa siyaasaa fi gartee siyaasaatti mootummaa Adal gartee fayyadaa turte jechuudha, hanga jaarraa kudha gartee jaarraa 16ffaarraa hanga jaarraa 17ffaatti haa isin hanga moomtutti jechuudha. Adal is the very strongest sultanate that is to empires of that is to all of Ethiopian territory incorporated under their rule, sii jalatti, bulchiinsa sii jalatti tan to'attee fi impaayera guddaa kan jaarte, impaayera islaamaa guddaa Horn of Africa irratti tan jaarte yoo jaamtan Adal sultanateiidha jechuudha. Adal sultanateiidha jechuudha. Under the reigns of the Imam Muhammad ibn Ibrahim al-Ghazi jennee boqonnaa torbaffaa keessatti akka laalletti jechuudha. Kanaaf the sultanate of Adals was reduced to the walled towns of the Harars as a result of the Oromo expansion jennaan jechuudha. Sababa babal'ifannaa lafa gartee lafa Oromoon sababa jaarraa 16ffaa keessatti jechuudha. The great movement of the event that is occurring during the 19th during the 16th century so nun jaamne the expansions of the Oromo population movement and the conflict of the Christian Highland. Highland Kingdoms and the incorporating of the Ottoman Empires and the Portuguese of the conflict within the each others in the Red Sea jennee boqonnaa torbaffaa keessatti waa'ee kanaa bal'inaan laallee turre. Kanaaf gartee Adaltuun gartee wanni isiin dallawa san jaarrattee, Jogol Harar yookaan gartee dallawa jaarratteef, wallii townii magaalaa guutuu dallawaan marfamtee achi keessatti wanni baqatte expansionii Oromoo duraa jechuudha. After the days of the Imam Ahmad, eega Imam Ahmad ibn Ibrahim du'e, Muslims of the Adals were recognizing under the Emir Nur Mujahid. Gartee eega Imam Ahmad ibn Ibrahim du'e, namni gartee Harar bulche eenyu jechuudha? Emir Nur Mujahid namticha jennuun kanaa jechuudha. Emir is launched, Emir kun ni labse, an offensive war against of the Christian kingdoms. Gartee offensive war, waraana cimaa fi hamaa tantee uummata kiristaanaa irratti gaggeessuu irratti jechuudha. Uummata irratti gaggeessuu yaale. Kanaaf gartee bara 1950 fi 1559tti Nur Mujahid it is defeated and the killed Galaudios in Ash in the Shawam Valley keessatti. Gartee maal jechuudha, Emir Nur al-Wazir launched offensive irra labse gana hijaa san bahuudhaaf jechuudha. Hijaa Imaam Giraan, Imaam Ahmad ibn Ibrahim kan jennu yookaan du'uu isaa sanirra hijaa bahuudhaaf jecha mootummaa kiristaanaa irratti labse waraana. Kanarraa ka'uudhaan bara 1950tti Nuur Mujahid is defeating the King Galaudios, ni ajjeese jechuudha. Galaudios, the son of the Limna Dingils kan jenneen jechuudha. Awash Valley keessatti ni ajjeese jechuudha. However, ta'ullee could not continue within the victory over the Christian forces because the Oromo forces it is had already reaching to the Harar's area at the times. Sababa kanaaf kan ka'e garuu Galaudios moohullee victoryin isaa deebi'uu hin dandeenye. Could not continue within the victory, olaantummaa guddittii gaafa akka Imaamu Ahmad ibn Giraany jiru san, Imaamu Ahmad ibn Ibrahim jiru san deebisuu hin dandeenye. Sababaan isaatis maalirraa kan ka'e? Because Oromo focusing or had already reaching to the Harars. Ummanni Oromoo guutummaan guututti lafa kana keessa babal'atu jira, yeroo kana humna jabaa baafatee jechuudha ofirraa dhorku jira. So he returned to the Adals to the defend it is from the falling into the Oromo jennaan jechuudha. Kanarraa ka'uudhaan so he returned jennaan jechuudha. Returned to Adals, Adalitti deebi'an, Adalitti deebi'e. Kanaaf to defeat defending it from the falling to the Oromo, Oromoo gartee baqateeti Adalitti deebi'e, dallawa jaarratee jechuudha. However, since the most of the Harars was occupied by the Oromo, irra caalaan Harariitu Oromoodhaan qabamee jira. He just building as wall around the towns Hararii kan jaarame malee jechuudha. Which is known as a Jugul, maqaansaa kan Jugul jennuun san malee jechuudha. Kanaaf the walls of surrounding in these cities, dallaan yookaan gartee naannoo magaalaa sanii marsee jiru sun, the further is the holy city of the Islams, gartee magaalaa qulqullittii Islaamaa marsee jira jedhaniin jechuudha. Where the building between the jiddugaleessa jaarraa 13ffaatii fi 16ffaa keessatti ijaarame jechuudha. Kanaafuu century served as protective yookaan gartee barrier yookaan gartee dhiibbaa adda addaa kan isaanirra dhufu sun isaanirraa ittisuudhaaf jecha dallayni sun ijaaramee jechuudha. Kanaaf gartee the following of the Oromo movement is expansions and the Walsama ruling is the abundant it is movement to the Hausa jennaan jechuudha. Kanaaf following kana hordofuudhaan gartee Oromoo movementiin gartee expansion ni babal'atan. Walasma ruled to abandon it is move to Hausa. Boodarra achumaahuu buqqaafameeti eessa dhaqe? Hausa bikka jennuun, Affaar dhaqanii jechuudha. Then the Emirate of the Harars, yeruma kanatti gartee mootummaan Hararis has established, ni dhaabe, under the local of the Harari dynasty gartee dhaabame. Dynasty yookaan maatii warra gartee Harar bulchuu jechuudha, dhalootaan jechuudha. In the middle of the jiddugaleessa jaarraa 17th century, jiddugaleessa gartee jaarraa 17ffaatti jechuudha. Kanaaf the founders of this dynasty kana kan hundeesse eenyu jechuudha? Emir waan gartee Ali gartee Emir Ali Daawud namticha jennuun kanaatiitu kan gartee bulchiinsa isii bara 1647 hanga bara 16 akkasuma 62tti bulche. Kanaatu the founders of the dynastic of Harar's peoples kan jennuun isaa jechuudha. Kanaaf Harar functions as a capital of the Harari Emirates from the 20 to gartee 1520 up to the 1516 gartee 8 becomes the independent of the Emirates of the 17th century itti jennaanii jechuudha. Harar gartee jiddugaleessa magaalaa yookaan akka tajaajilaa turte, functionii kannaa turte, faayidaa gartee akka jiddugaleessa yookaan magaalaa Harariitti jechuudha jaarraa 16ffaa keessa, bara 1520 irraa kaasuun hanga bara 1568tti jechuudha. And the independence hanga qabdutti jechuudha. Kanaaf the Emirates of the Harars continue, gartee Emiratiin, gartee bulchiinsi Harar kun, Emirates of Harars continue, ittuma fufee, to service as strong centers of the Islams, iddu galeessa magaalaa Islaamaa jabduu tahee itti fufe, and the politicals, akkasumatti gartee political powers, aangoon isaanii jechuudha. Kanaaf the controlling the rich trade route, karaa daldalaa guddaa to'atan, from the Gulf of Aden, Gulf Aden irraa kan deemu, and the coastal area of the Indian Ocean itti kan deemu, guutummaan guutuusaa karaa Gulf of Aden karaa Somaaliitiin deemu kana guutuusaa to'atanii jiran. Jaarraa 16ffaa keessa gartee countries to the 19th yookaan gartee countries, Harars was the important trade, magaalaan gartee isaanii magaalaa daldalaa baay'ee barbaachiftuudha, between the coast of the territory, gartee jiddugaleessa, between eessatti argamte jechuudha, coast yookaan gartee qarqara territory highland of the locations of the Islam learning, gartee highlands yookaan gartee territory of the highland, daangaa ol lafa ol ka'oo fi akkasumatti gartee locations of the Islamic learning, iddoo gartee magaalaa yookaan gartee iddoo barnoota Islaamaa jedhamtu jidduutti tan argamtudha. Harar has existing the centers of the Islam. Magaalaan sun akka gartee jiddugaleessa Islaamaatti tajaajilti. Since to the further century, jaarraa sanirraa kaasee akka jiddugaleessa magaa Islaamaatti tajaajilti. Harar has existing as centers of the Islamic tajaajilti jenne. Kanaaf Harar is consolidated, cicimsite, the powers over the neighbors of the communities. Aangoo siitis baay'ee cimsite jechuudha. Ollaa isii irratti, mainly through the Islamic, karaa Islaamaatiin, akkasumatti marriage alliance, karaa fuudhaa heerumaatiin, strategic from the bara 1875tti Egyptian occupied Harars. Egyptii tana, Egypti bara 1875tti during the reigns of the Emperor of Yohanis kan jennuun, yeroo gaafa Yohanis bulchuu qabatan, Egypti tana qabatan for about decades, gartee waggoota kana qabatan. Those local Harari is Emirate, gartee local of Harari Emirate Abdallahi kan jennuun jechuudha. Emiru Abdullahi kan jennuun yeroo san kan bulchu yeroo Yohanis san jechuudha. Gartee revived and Harar dynasty in the second half of the 19th century. Lakki sun kun yeroo second half of the 19th century keessatti Emirate of Hararii tana akkam godhu eegalee namtichi Harar, gartee Emirate of gartee Amir Abdullahi kan jennuun kun, Harar tana revived, haaromsuu yookaan jajjabee akka gartee kaata bu'uura duraanii ikoonoomii isiitti gartee guddisuu eegale. Hararsi was a finally incorporated, dhumarratti Minilik bara 1887 after the Battle of the Calanqoo booda, eega Calanqootti immoo hatee booda, uummata Harargee qabatee jechuudha, qabatee jechuudha, qabatee jechuudha. Indi qabatamtee wooliinsi illee kana fakkaatti jechuudha. The wall city of the Harars kan jennuun kana fakkaata jechuudha, kana fakkaata jechuudha. Amma corridoriin baay'ee bareechee jira jechuudha. Amma kana kun san dura waan ta'eef, haratti aansuudhaan kan laallu the Afars and the Ausa and akkasumatti gartee Buduu, Biduu kan jennuun, akkasumatti gartee Gobaad, akkasumatti gartee Taajura and the Raahiyoo kan jennuun, akkasumatti gartee Raayoo ta'u kan jennuun jechuudha. Raayoo ta'u uummata Affaar, isaan kun hundi Affaar keessatti argaman. Hundi isaanii kun amma isaan kun hundinuu Affaar keessatti argamanii jechuudha. Since the ancient times, yeroo jalqabaa durii irraa kaasee, Afars peoples, uummanni Affaar, have raised, gartee rise receded principles of the in the Horn of Africans in the regions of the referring to as a Afar triangles jennaan jechuudha. Dur irraa kaasee uummanni Affaar kun gartee terms of the Africa kana keessatti yookaan gartee Horn of Africa kana keessatti jiraachaa turanidha jechuudha. In the regions referring to as the Afar gartee triangle keessatti jechuudha. The Afar triangles including, Afar triangle tun gartee Itoophiyaa keessatti, Itoophiyaa, Eertiraa fi Jibuutii tana jechuudha. Afar triangle jechuun jidduu isaaniitti argamti jechuudha. Rogsadeen Afar tun jechuudha. Kanaaf the land inhabited, lafti tun gartee eenyutu irra jiraata, by the Afars in the Horn of Africa known as a cradles of the mankind. Lafti Afar tun iddoo Namni yeroo jalqabaatiif akka addunyattu itti argame jaamtee amanamti bara. Kanaaf maal jedhan? Inhabited the area gartee it is now not a cradles, iddoo bu'uura ilmi namaa itti argame Affaari. Luusiin tan jennu lafeen achitti argamti. It is also akkasumatti gartee has abundant natural resource, qabeenya uumamaa badhaadhaa ta'etu achitti jira. Akkasumatti gartee geopolitical features of the Afar land is further is gartee magnifying it is strategically importance dha. Barbaachisummaa ni qabdi. Geopolitical featureidhaaf illee amala gartee haala qilleensuma lafaa fi feature siyaasaa isiitiif illee baay'ee bareedduudha. The Afar land is one of the site of the archaeological, iddoo qaroominni adda addaa, archaeological adda addaa irraa argamudha. It is human history dha. Iddoo dhalli namaa jalqaba itti argamedha. Afar people is a predominantly Muslims. Uummanni Affaar irra caalaan isaanii maal jechuudha? Uummata Musliimaati jechuudha. Kanaaf the gartee the ancestors yookaan gartee the ancestors kan jennuun akkasumatti gartee of the Afars hundeen isaanii uummata kana jechuudha. Bar in the city, the farmland in the Ethiopia, lafa qonnaa Ethiopia highland in the primarily raised in the livestock kan jalqaba isaanii maal jechuudha? Lafa primarily wanni isaan godhan farming in the Itoophiyaa keessatti maal jechuudha? Horii horsiisuudha. Horii horsiisuu jechuun lafa qotuuf horii horsiisuun farmingidha jedhama. Kanaaf later they began to gradually maal godhuu eegalan? Traditional more pastoralist lives and the moving to area of the caring then the occupying gradually pootarra suuta suutaan transitions ni ce'an, ni ce'an, ni ce'an and the more po gartee po gartee pastoral life isaanii hijijjiiran jechuudha. Bikka takka irraa bikka takkatti asitti horsiifatanii jechuudha. Pastoral life jechuun qonnaan bultoonni gartee horii horsiisan sun jijjiirrachuu jechuudha. Transition ta'uu, iddoo takka irraa takkatti moving, socho'u, from the area currently to occupied, bikka amma qabatanii jiran tanatti later boodarra socho'anii Affaar Triangle irraa dhufanii jechuudha. Kanaaf the Afars peoples, uummanni Affaar kun, used to the port of the Adulis, port of Adulisiidhaan gartee export and import gochaa ture, alatti ergiidhaa fi alaa galchuu meeshaa, akkasumatti Zuulaa and Obok kan jennuun Taajuraa and the of for trades, akkasumatti gartee Taajuraadhaa fi Obok kan jennuun poortota isaan kun hundinuu gartee poortii kanaan fayyadamaa turan. The commercial relationship between the Afars and the territory of the Ethiopians date back in the early Christian area. Bara mootummaa kiristaanaa irraa jalqabee commercial relationiin, hariiroon daldala uummata Itoophiyaatiif uummata Affaar jidduu jiru baay'ee bareedaadha. Since the times, yeroo sanarraa kaasee jechuudha, the Emirates and the Afars lands and proved Ethiopia's within a bulk of the salty waan gartee supplied taate jechuudha. Since yookaan gartee immemorial the Afars, uummanni Afar proved godhan jechuudha within the bulky, so iddoo soogiddi irraa qatamu guddaa guddaa qabanii jechuudha uummanni Afar jechuudha, uummanni Afar jechuudha. Kanaaf maal jennaan jechuudha? Since the times the rock salt, dhagaan gartee soogiddaa kun called amoolee jennaan jechuudha, was used to nu fayyada various purpose, faayidaa adda addaatiif, also service of the currency, akka maallaqaatti illee jaarraa 19ffaa keessatti Maariyaa Tireezaa taalariidhaa fi amooleedhaan naggadaa turanii jechuudha, naggadaa turanii jechuudha, akka qarshiitti jechuudha. Hogguunii fi amoo akka amooleetti yookaan gartee akka qarshiitti waa walirraa bitanii walii gurguruu turanii jechuudha. Historically, the traditional occupied by the Afars was organized into the Sultanates and the semi independent regions gartee ruled by Sultans jennaan jechuudha. Historically, akkuma aadaattuu jenneen jechuudha. Occupied by the Afars, uummanni Afar qabatanii jiran jechuudha. Was organized sorry, the sultans and the semi independent sultaanotaa fi gartee mootummoota tokko tokko irratti qabatan qaba aangoo bal'ifatanii turan. In each of the sultans gartee groups unique culturally akkasumatti customs and the flourishing. Kanaaf gartee sultaanota kanarratti aadaa isaaniitii fi akkasumatti gartee customii, safuu isaanii yookaan gartee moolaarii isaanii babal'isanii turan. The traditionally each of the sultanates, sultaanotonni kun hundinuu, traditionally each sultanatonni kamiyyuu was made up of the several villages, made up yookaan gartee several village yookaan naannoo baadiyyaa sanii turan yookaan early bara kudha jaarraa 14ffaa keessatti. However, the king of the Christian kingdoms yookaan gartee mootummaan kiristaana highland kingdomii bulchuu associated the Afars within the medieval yookaan gartee Adal Sultanate jalatti makee ture jechuudha. Associated godhee ture, associated the Afars within the Eenyu jechuudha? Adal Sultanateiidha wajjin if jalatti makee jechuudha. Kanaaf, however, after the triangulars of the maintained the confederations of the sultanates, so confederations of the sultanates, among those were the sultanates of the Awsaa, akkasumas sultanates of the Bujii kan jennuun, sultanates of the Taajuraa fi sultanates of the Rayyatoo kan jennuun tana, sultanates of the Gobad kan jennuun kana hunda mootummaan Christian Highland Kingdomii if jalatti makee ture. Awsaa was ruled by the local Afar chiefiidhaan Awsaan bulti, mootummaa localii ta'een. Haad titleiin isaa maal jechuudha? Sultanates akka jennuun, akkuma sultanateitti titleii tanaan fayyadamaa turanii jechuudha. Later Walasmaa ruled Adals, gartee uummanni maatii Walasmaadhaa kan gartee Ifaat akkasumatti yookaan kan Adal sun rule Awsaa bulchanii turan. Affaar after they had gartee left Harars, eega gartee after they left Harars, eega gara Hararii deemanii booda bara 1577tti jechuudha. Bara 1577tti Adal leaders of the Imaam yookaan gartee Muhammad Gaas kan jennuun kun bara 1573 hanga 83tti moved his capitals, magaalaa isaa fuudheetti deemeen, from the Harar to the Awsaa dhaqanii Affaar keessatti jechuudha. In this bara 1967tti the rulers of the emperors of the Harars yookaan gartee the ruler of Emirates of Harars is break yookaan gartee away from their gartee polities irraa ni fagaatte. However, ta'ullee Harars imams continued, imaamummaan garuu ittuma fufte, half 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 and the preserving in the southern Afars ittuma gartee jiraachuu ittuma fufte. Awsaas occupied in the relatively large gartee territorial limits and the other sultanates of the Affaridha jedha. Awsaan garuu ammoo occupied qabattee turte relatively large territory, daangaa bal'aa gartee kan limited ta'e, kan daangeffame eenyu jalatti jechuudha? Mootummaa Affaar jalatti jechuudha. Kanaaf Awsaa was weakened. Amma Awsaa ilaallume. Awsaan tun ni dadhabde after gartee century. Bara 1734tti sultanates of the Kadafoo kan jennuun, Hanfiree kan jennuun, Hanfiree Ayaadis kan jennuun, bara kudha gartee Ayaadis kan jennuun bara 1733 hanga 1790tti jechuudha, of the Modato clans establishing the Modato Sultanate dhaabanii turan. Modato clans is ruled, ni bulchan, the Sultanates of the Hausa consequently. Maaliif jechuudha? Waggaa 241f gartee bulchaa turan from the Sultanates of the Kodofoo gartee Hanfaarii kan jennuun and Hanfaarii Ayaad gartee Ayaahis kan jennuun to the Sultanates of the Ali Mira the second namticha jennuun kanaatu bulchaa ture jechuudha. Kanaaf the Sultanates of the Biduu kan jennuun ammoo held to the second levels of the Hausa jiraachaa ture. Biduun held the second levels of the Hausa in the military power dha. Inni kun gartee Sultanates of the Bidus held to the second levelidha. Hausaadhaaf gartee military power akka waraanaatti tajaajilaa ture akka humna Hausaadhaaf. The Sultanates of the Rahitoon ammoo it is the oldest of the region. Naannoo sanitti kan yeroo jalqabaatiif jiraachaa ture eenyudha? Rahitoodha. Although ta'ullee it was the smallest territory, daangaallee daangaa xiqqaa qaba jechuudha. Smallest territory, daangaan isaa xiqqaadha. The Sultanates of the Taajora tan jennuun jechuudha. Exceeded all of the sultanates of the Afar hundarra ni caalte jechuudha. Terms of the urbanization, magaalaa bal'oo qabdi jechuudha. Taajuraan jechuudha. Afar people had independently traditional political system irratti hojjetaa turan. Aadaa siyaasa isaanii irratti jechuudha. Traditional political systems jechuun bulchiinsa aadaa isaaniitiin jechuudha. Each of the Afar sultanate kana keessaa the religious and the political leaders of his clans kan gartee religiousiin yookaan gartee hoogganaan amantaa isaanii jechuudha, they had overall of the controlling of the activity isaanii hunda, haala daldalaa isaanii hunda to'atee ture. Gartee imposing the tax on caravan, gartee daldala gibira irraa fudhatamullee hunda isaatu jechuudha. The Afar successively gara Afar akkasumatti gartee milkaa'inaan resisting the persistence of the intrusions by the neighbors of the highland irraa dhorkanii turan jechuudha, namoota isaan irratti dhiibbaa godhu. This is showing that is the three had been the long lasting the rivals between the Afar sultanates of the Christian Highland kingdoms and the economic resources of the social political hegemony jenna jechuudha. This shows, inni kun maal nu argisiisa? This had been the longest long lasting rival in yeroo dheeraadhaaf dorgommiin isaan qabachuudhaaf mootummaan kiristaanaa godhu jabaa ta'u yookaan gartee it is the economical resource and the political hegemony. Boodarra ammoo kan isaan irratti yeroo dheertuudhaaf isaan bulcheenyudha. Christian Highland Kingdomidha jechuudha. Extremely the locations of the coast of the exposed it is to attack it from the foreign, such as Ottoman Turkish. Naannoo kun to'atamee ture. Yeroo tokko tokko Ottoman Turkey fi Egyptii fi Faransaay naannoo kana to'atanii turan. Through the historical, the Afar peoples, uummanni Afar, strongly resisting dominations, firraa dhorkaa turan akka gaariitti, by the other traditional continues and the aadaan biraa naannoo isaaniitti seenuu hanga jaarraa 11ffaa 21ffaatti jechuudha, hanga ammaatti. They did not letting the gartee finger in the thus no yookaan gartee Europeans is cross their territories without the claiming the rights of the hostility. Gartee mootummoonni Awurooppaa tokkollee naannoo isaanii incorporate godhan hanga gartee gaafa Minilik, gaafa Yohaanis illee nama dhibba meeqa yookaan gaafa Itaaliillee nama 500 moo akkas achi keessatti fixanii turan jechuudha. Fixin dhiisan tokkollee naannoo isaanii seenu jechuudha. Example, the abusing of the Egyptians army lead to the Swiss Werners kan jennuun, namtichi garte Swiss Werners namtichi jennuun Mazinger kan jennuun jechuudha. Swiss Mazinger kan jennuun jechuudha. Werner Mazinger bara 1875 into the agartee sadafs yookaan of Affaaritti, Affaar keessatti nama 500 fixan. Gaafa kanaas kunu Werner Munzingir gaafa gartee isaan weeraruudhaaf dhufu Ijiptirraa jechuudha. Kanatti aansuudhaan kan laallu immoo Somali peoples kan jennu jechuudha. The Somali peoples have inhabited was territory in the Horn of Africaatti warri jiraachaa ture uummata Somaaleeti. The Somali languages belong to the Eastern Lowland Cushitic language family dha. Afaan Somaaliidha. Afaan gartee East Lowland, Eastern Lowland Cushitic jalatti ramadamuudha. The majority of the Somali, uummanni Somaalee kun irra guddaan was a pastoralistidha. Horsiisee bultoota. While the other settlement of the agricultural commerce of the trade irratti illee ni hundaawan, qonnaa fi daldala irratti illee. There are several some clan, gosa hedduu qaban. Daarud kan jennuun, Isaa kan jennuun, Gaadaabursii kan jennuun, Issa kan jennuun, akkasumatti Gadaabursii, Issa kan jennuun, akkasumatti Masarre kan jennuunii fi Dogaadiyaa Endeze, akkasumatti Jildee, akkasumatti gartee Karannalee, Hawiyee or some of the clan gosoota isaaniiti, gosa lammii isaanii, sanyiin isaanii jechuudha, akkana qabanii jechuudha. Some of the indigenous governments, mootummaan isaanii tokko tokko maal structures of councils of the elders known as shiree jennaan jechuudha. Elders govern akkaataan itti bulchan sun, shireen sun bulchiinsa isaanii keessatti akka ummata kaaniif laallasanitti itti fayyadamaa turan, which had the powers to the decide aangoo murteessuu fi criminal gartee and the civil case, yakkaa fi gartee aangoo takka decide, wanta tokko murteessuudhaaf shiree tanaatu beekamaadha isaan keessatti. The decision making, murtii kennuudhaaf, processing was highly democratic dha, akka sirna dimokiraatawaadha. It is egalitarian kan jennu san, it is that is all of the adult males were the allowed to equal access, namni akka gartee hundi adult male hundi equally akka ta'u, and the participation waan federatti hirmaachuu akka danda'u. Those of the gartee concludes gartee concludes at the sub clans, clans and the inter clans and the level of providing and the governing structure that is acts to the enforcing the law of the justice kan kennudha. Those is the counseling sun, bulchaan sun sub clan gosoota kana cufa irratti maal godha? In the in clan and the inter clan level kana hundarratti provide governing the structures hi bulchaasi, enforcing dirqisiisuu danda'asi, laws seera irra baasuu danda'asi, judges haqaan gartee murtii, justice haqummaadhaanis isaan san gartee eeguu danda'a jechuudha. Kanaaf the councils of the governed wide range of the gartee affairs and the including the resource of the locations, marriage, trades and the care dha. Counciloonni kun ammaas maal godhu? Governing ni bulchan wide range of the affairs, dhimmoota akkamii? Qabeenya uumamaa, heeruma, trade, daldalaa fi yakka nama hojjete, crime nama hojjete irrattis jechuudha aangoo qaban. Kanaafuu as the component of the shireen tun tanaafuu and the guriti shiree the guriti kan jennu yookaan councils of the elders, namoonni manguddoon gurguddoon tun yookaan nama gurguddaadha namni isii tana keessatti keessaafuu gahee guddaa qabu, was a the highest political councils of the mandate to solving of the conflict. Highest political mandate yookaan gartee wanta rakkoo ittiin furru, rakkoo furuudhaaf ittiin fayyadamnu keessaa guddaan Somaaliyaa keessatti shiree kana jechuudha, akka uummata kaaniif akka seeraa jenne sanitti jechuudha, woomaafaa jennu sanitti jechuudha. In the gartee next to going, we will see the Gondorian period. Haa laallu meemma the Gondar periods waan jedhamu maal jechuudha, Gondarian period jechuudha. The Gondarian period refers to the years during the which is the reason gartee ruling the highlands of the Christian Highland kingdoms rules from the new capitals called of the Gondars. Gondorian period kun yoomirraayi Gondarian period jaamaa jee? Yeroonii fi mootummaan Christian Highland kingdomidha establishment of the capital yookaan gartee roving irraa yookaan yookaan movingii irraa magaalaa takka gad dhaabbate jechuudha. Faasiladas namticha jennuunitu dhaabe magaalaa tana. Binishaangul is from the middle of the 16th century, the kingdoms is maal jechuudha, gradually shifting. Mootummaan kun gradually aangoo isaa ni jijjiire. Political centers from Shawaatti highlanditti jechuudha. Lake Tana regions, bikka gartee Lake Tana jennuunitti, naannoo hara Taanaatti jechuudha. Kanaaf the shifting was caused by the Adals and the continues treating the pressures of the Oromo population. Sababaan gartee southii irraa mootummaan kiristaanaa kun Gondaritti magaalaa isa jijjiiree jaamee yoo isin gaafate maal jechuudha? Yookaan gartee threatii rakkoo gartee ummata Adalirraa itti dhufu jiru, Galaawudiyoos ajjeesanii jiran. Akkasumatti gartee the expansions of the Oromo population, Oromo populationiin baay'ee babal'attee isaanuu asii ari'aa turte. Yeroo kanatti shifting the Adals continues the treating pressure irra gaggeessaa turan, dhiibbaa walitti fufates qabaate qabu jechuudha. After the days of the Galaudios, eega Galaudios du'e bara 1559tti, Minaas namtichi jennuun obboleessi isaa bara 1959tti the brother isaati, successors of the Galaudios, bakka bu'eeti aangoo fudhate. Returned to lands northern Abbay Riveritti namni jalqabaaf deebise eenyu jechuudha? Minaas jechuudha. However, ta'ullee the successors of continue to living the mobile capital gartee ittiin fufsiifne jechuudha. Kanaaf gartee Denqes and go and Gorgora. Kanaafuu maal jechuudha? However, ta'ullee his successor since continue ittuma fufe, continued itti fufe to living mobile capital, magaalaa gartee dhaabbattuu hin godhanne hanga Faasiladas dhufutti jechuudha. Deqezitti ni jijjiirrate iddoo bikka irraa bulche. Akkasumatti gartee Gorgora bikka jennutti, Azoo Azoozo bikka jennutti, akkasumatti Daambiyaa and gartee Qoogaa, akkasumatti Goojima and the big Madirraa illee bikka tana hundarraa'u bulchaa ture jechuudha. Kanaafuu where the sites where this is mobilizing gartee mobile capitals is rested to the different time. Gondar was a founded the Fasiladasiitu bara 19 bara 1636tti Gondar hundeesse. Gondar was strategically located. Gondar tun eessatti argamti? On the longest distance traded and routes linkage south western regions in the Masawwa Red Sea tti argamti jechuudha. Matamma and the Sudan borderitti argamti. Gondar tun was strategically iddoo bareeddutti argamti. Located the distance longest than karaa daldalaa irratti jirti. Linkage walitti hiitee jirti. South western karaa lixa kibba lixa Itoophiyaa Matsawwaa fi Red Seadhaan karaa Matsawwaatiinis fi akkasumatti gartee Matammaa karaa Sudaan, daangaa Sudaan kanatti argamti. Jiddu galeessa kanatti jechuudha. Establishing the permanent capital dhaabbatte, magaalaan gad dhaabbatte, end to the traditions of the ruling. Akkasumatti maal gannaan jechuudha? Capital ended and the traditional ruling and from the temporary company maal ta'e end ta'e yookaan gartee temporary company jechuun mootummaan barana yoo as taa'e bara kaanichi ta'a, barana yoo as taa'e bara kaanichi taa'uun sun ni dhaabbattee, magaalaan bikka takka gad dhaabbatte, centerii godhatee bikkuma takka irraa bulche. Gondars continue to survive. Gondar tajaajilaa turte political centers of the next two countries, next two centuries, waggaawwan 200 itti aananiif, jaarraawwan lamaan itti aananiif iddoo centerii taatee fayyadaa turte. The Gondars become the four it is gartee maal jennaa jechuudha, architectural achievement, gumaacha yookaan gartee kalaqa adda addaa, architecture adda addaa agarsiiftee turte. Building technology, several kinds of who ruled from the Gondars yookaan mootummoonni hedduun kan Gondar irraa bulchaa turan building the manifaa gartee magnificent wantoota adda addaa ijaaraa turan, castleii adda addaa, akkasumatti palaceii adda addaa. In addition to kanatti dabaluudhaan the maal godhan jechuudha, churches, bridges, akkasumatti gartee wanta adda addaa ijaaraa turan, churchii ijaaraa turan, bridges riqicha ijaaraa turan, swimming pools where the connected to, akkasuma gartee kan bikkoota wantaa wal qunnamsiisu iddoo bridges hogguu jenna riqicha gaddee laggeen wal dabarsiisu. Notably and the during the reigns, yeroonii fi keessattuu bulchiinsa the three successives mootota sadeen, Faasiladas kan jennuun bara 1632 hanga 67tti kan jennuun kana keessattii fi yeroo bulchiinsa Faasiladasis fi Yohaanis tokkoffaa kan jennuun bara 1967 fi hanga bara 1982tti nama bulchee fi Iyyaasuu tokkoffaa nama jennuun bara 1882 hanga bara 18 hanga bara 10, sorry, bara 1682 hanga bara 1706tti jechuudha. Kunis 16 0 32 fi 1632 hanga 1667, 1667 hanga 1682tti jara bulchan kana keessatti successively milkaa'ina guddaa argamsiistee turtee jira. Gondars attain great prosperity, badhaadhina guddaa argattee turte, and the technological development yookaan teknoolojii hundaan guddattee turte. The city is grew, magaalaan tun guddattee turte. Traditional school learning, iddoo mana barnoota aadaa itti barsiistu, where building expanding around the palace yookaan yookaan gartee naannoo churchii keessatti baratanii jechuudha. Kanaaf those three Gondars rules, mootummoonni sadeen kun, were the also the political the strong dha, mootummoota camoo fi successive dha, mootummoota milkaa'oodha. Gondars developed the certain to the urban features very soon. Gondar akka gartee magaalaa yookaan gartee urbaniitti guddattee jechuudha. Kanaafuu it has about inhabitant, jiraattonni isii nama 70,000 dhiyaatanii jechuudha. Yeroo san keessatti it is the population was a composite of the different religions, ummata amantaa adda addaa qabutu Gondar keessatti jiraachaa ture. Cultures, aadaa adda addaa qabu, religious, amantaa adda addaa qabu, and the foreign, akkasumatti gartee communismiin yookaan gartee warri biyya alaallee naannoo isii jiraachaa ture. Gondars become the important of the commercial center dha. Magaalaa daldalaaf baay'ee barbaachistuudha. Daily, guyya guyyaa jechuudha. Markets attracting the merchants, merchantota adda addaa dhufa. Crafts, warra harkaan waa tolchu hedduu hedduu dhufa. Rural peoples, uummanni baadiyyaa, changing, exchanging, wal jijjiiran, respectively productions, oomishoota adda addaa wal jijjiiruudhaan magaalaan isa Gondartuun akka magaalaa daldalaa beekamtuutti ilaalamtii jechuudha. This is lead to, wanti kun maal fide? Lead to the intense urban rurals interactions, namoonni baay'een akka gartee magaalaa keessatti wartee wal qunnamanii wajjin wal argan. This is trades were the mostly Ethiopian Muslims. Gartee tradeiin siidaa maal jechuudha? Irra caalatti gartee Musliimoota Itoophiyaa known as the Jabartii kan jenneenitu control godhee jira. Gartee however, ta'ullee, there were also the other occupations, groupiin adda addaa Beet Israa'eliillee naannoo sanitti jiraatanii daldala gaggeessaa turan. Garuu irra caalatti kan dominate godhee jiru Musliimoota Itoophiyaa warreen Jabartii jennuun kanaatiitu dominate godhee jira. Garuu ammoo uummanni Beet Israa'elis numa jiran jechuudha. They were akkasumatti gartee engaged in the gartee crafts, gartee activity jajjabeessaa turte, such as the masonry, pottery and the baskets and the iron workii, hojii adda addaa, hojii iron illee hojjechaa turte jechuudha. Craftsman, waan gartee harkaan tottolchan, waan akka tumtuu jechuudha. Meeshaa adda addaa tumachuu, pottery, waan adda addaa dha'uu, akkasumatti basketry kan jennuun hunda isaanii jechuudha. Ironii illee jechuudha, iron workingii hojjechaa turte. Where the gartee separating the lived quarters and the Muslims communities and the Bet Israelis, also for some of the foreign communities in gartee from the Indians and the Greeks and Armenians and the Persians tahullee jechuudha. Quarteriin iddoon jireenya gartee ummata Muslimtoota, ummata Bet Israel, ummata biyya alaarraa dhufe kanneen akka Indiyaa fi Giriikii fi Armeeniyaadha magaalaa Gondor keessaa bahanii kophatti jiraatan jechuudha. Cash kophatti jiraachisan ummata kana ifitti makan. Cash and the payments for labors service also to introducing, cash illee yeroo kanatti introduce ta'e jechuudha. Maallaqni illee isa akka as keessatti tajaajilaa ture. Maariyaa Tereezaa thalers, maallaqa Awustiriyaa kan jennuun tokko. This is ruling classes enjoying to the luxurious life. Ruling class maali? Jireenya badhaadhaa jiraatan, jireenya faayamaa, luxurious life, living in their beautiful places, iddoo bareeddu jiraatan, castleii keessatti, mana mootii keessatti jechuudha. They took and the advantage of the Gondars commercials, gartee maalirraa bu'aa waan daldala guddaa irraa argataniif jechuudha. Gondars in the prosperity, magaalaa badhaatu tana hundarraa gibira hunda guurrataniif jireenya fataa jiraatan. However, it was only during the reigns of the first the three kings of the lead to life and the glory, yeroonii fi Gondar badhaadhina guddaa glorify taatee golden ageirra geesse Yohaanis jara sadii reefu san, Yohaanis the first, Iyyaasu the first and the Faasiladas kan jennu san keessatti glory taate jechuudha. Later the Gondars and the declines, boodarra kufuu dhufte. Ammas important political centers of the economic prosperity tun politically disorders wal politically si haalli socialummaa isiidha arrest ta'e, become the common cities and the yookaan gartee courts of the interactions become the commonly and the accompanied and by the poisoning and the assassinating of the kings of the princes. Mootummaan hundi hanga gartee king assassinate ta'utti, ajjeefamutti, akkasumatti gartee princeonni hundi ajjeefamutti jechuudha. Boodarra unrestii socialiidhaan, politicaliidhaan disorderiin ka'e jechuudha, wal dhabdeen jechuudha ummata jidduutti ka'ee jechuudha. The growth of the regional lord jira, mootummaan naannoodha irratti fincilu eegale. Kanaaf gartee the Gondarian monarchs, mootichi Gondar, could not keeping to the formers of the political powers, aangoo isaa jabeeffatee taa'uu hin dandeenye, was probably because of this the military weakness, waraanaan ni dadhabe waan ta'eef. Finally they were the unable to, hin dandeenye, imposing control over the regional lords, mootota isa jala jiran kan gartee duraan gartee isuma jala jiran, kanneen akka Shawaa, kanneen akka Gondar, kanneen akka Tigraay, kanneen akka gartee naannoo gartee Gondars kan jennuun, akkasumatti gartee Shawaa kan jennuun, kanneen akka gartee Laastaa, kanneen akkana jennuun, kanneen akka Aksuum akkasumatti gartee if jala bulchuu hin dandeenye. Following the assassinations of the Iyyaasuu, ni ajjeesan jechuudha mootichuma bara 1706tti mooticha Gondar Iyyaasuu Tokkoffaa kan jennuun san. Imperial court itself had a guaranteed by the powerful lord tokkotu fudhate regional basis. Gartee their periods lead to the strength of the war lordiin wali bu'e. The regions use little or no controlling from the weakening centers jennaan jechuudha. Kanaaf gartee yeroo kana booda maaltu dhufa jechuudha? The era of the war lords kan jennuun san zamana matsaafinti dhufu deema jechuudha yeroo kanaan booda jechuudha. Periodii kana booda strengthiin isiidhaan cufte, war lordiin gartee ciccimuu eegalan, mootummoonni isa jala jiran aangoo fi dhiibbaa guddaa irratti geessuu eegalanii jechuudha. Weakness ta'e central poweriin, aangoon jiddu galeessaa ganaa jiraachuu takka hin dandeenye jechuudha. Kanaaf the last gartee stages of the Gondarian period is dominated by the growing powers of the importance of the Qaranyooch, uummata gartee burning women called of the Itege Muntuwaab tan jennuun tana jechuudha. The most powers of wholes of the women that is to participating in the politicals of the Ethiopia tan jennuun intala tanaa jechuudha. Itege Muntuwaab jechuun the last gartee is yeroon isi harka kufe, aangoon gartee isi harkatti kufe, Itege Muntuwaab tan jennuun tanaatu aangoo guddaan isii harka kufe jechuudha. She was wife of the empires, gartee jaartii Baakaafaati. Isiin tuni Iyyaasuun gartee mucaan isii ajjeefamnaan aangoo obboleeyyansii Tigraay yaamteeti, gurbaan Tigraay irraa fuudhe duraanuu Baakaafaan jechuudha. Baakaafaan namticha Gondar bulchaa ture, abbaa Iyyaasuuti. Iyyaasuun Baakaafaan du'eeti Iyyaasuuf kenne. Iyyaasuun namni jeefnaan haati Iyyaasuudhaa maal yaamte ganaa jechuudha? Warra isiidhaa Tigraay yaamte jechuudha. She akkasumatti soon after the days of the Baakaafaan eega du'e, she began to the ruling over the kingdoms of the regent for the youngest mucaa isiitiidhaaf. Gartee abbaan duunaan aangoo mucaa kananii mitire, mucaadhaaf akka gartee reign gorsituutti yookaan gartee mucaa kana tajaajilaa turte, aangoo isaa wajji bultaa turte. Tanaaf nama jabduu jennaanii jechuudha. Successive Baakaafaa is Iyyaasuu the secondiitu bakka bu'e. Kanaaf gartee Baakaafaa bakka bu'e jechuudha. Kanaaf until he died, hanga gartee inni du'utti bara 1967tti, she was supported by her strong brothers. Obboleessa isii tokkotu isii gargaaraa ture, nam jabaan jechuudha. Kanaaf gartee Baakaafaadhaatiitu Iyyaasuun Tokkoffaan ni du'e. Laal, bika tanatti wanti kun akka wal jalaa isin hin dhoone jechuudha. Iyyaasuu Tokkoffaan duunaan Baakaafaa fudhate. Baakaafaan duunaan ilma isaa fudhate. Ilmi isaa eenyu? Iyyaasuu Lammaffaa jennaan. Iyyaasuun Tokkoffaan kabiraati. Iyyaasuun Tokkoffaan kabiraati. Iyyaasuun Tokkoffaan duunaan Baakaafaa fudhate. Baakaafaan duunaan Iyyaasuu Lammaffaa fudhate. Iyyaasuun Lammaffaan fudhannaan haati wajjin irratti eeguu turte. Aangoo isii obboleessa isii Tigraay yaamteeti, eessuma mucaa jechuudha. Waldalul kan jennuun kana wajjin bulchaa jetteen. Observing the regency of the Ras Bitoddet, akka prime ministeriitti ati haa bulchi, mucaan ammoo haa aangoon tan isaatiiti, atum wajji bulchi jetteen aangoo obboleessa isiitiin. The warlords were connect contending to the titles of the Ras Bitoddet. Titling yookaan gartee maqaan Ras Bitoddet ka jedhuun kun yeroo sanitti maqaa kanaaf jecha wal lolan. Maqaan kun maali? Prime minister jechuudha, akka prime ministeriitti jechuudha. Position during the whole periods of the zamana masaafinti keessatti Ras Bitoddet tan argachuu jechuun nama bulchaa ta'e jechuudha. Kanaaf Muntuwaabis lost to powers in the bara 1967tti ni dhabde jechuudha. Tigreenya Soosaraas Mikaa'el Sehluu. Kanaaf gartee Muntuwaab lost ni dhabde powerii isii bara 1969tti jechuudha. Tigra eenyu du'e? Raas Waldalul du'eeti Raas Mikaa'el Sehluudha dhufe. Raas Mikaa'el Sehluutti aangoo fudhate. Amma Raas Mikaa'el Sehluutti aangoo fudhate. Mikaa'el Sehluus comes to the Gondar dhufe, killing to the ranging of the mucaa ammas gartee Iyyo'aas kan jennuun kanaa jira. Kutaa 11ffaa keessatti sirriitti adda baasa. Asitti kitaabni gabaabsee kaa adda isiniif hin bahu, garuu qabatteeniituma concept bira kuttanitti dhayixa waan taateef Rabbi jedhe. Kanaaf gartee Iyyaasuun kun eenyu dhale? Ammaas mucaa Iyyo'aas jennuun kana dhale. Iyyo'aas kanaaf kanneeti ammaas Iyyaasuun kun du'e. Laal, Iyyaasuu Tokkoffaa jira. Iyyaasuu Tokkoffaa irraa Baakaafaa fudhate. Baakaafaa irraa Iyyaasuu Lammaffaa fudhate. Iyyaasuu Lammaffaa irraa gartee jarri kun wajjuma bulchanii, kanneen akka Waldalulii fi kan Waldalul wajjuma bulchee. Ammas deebinee Iyyo'aasitu ilmi Iyyaasuu kun irraa Iyyaasuu Lammaffaa kun aangoo fudhate. Kana ammoo mucaa kana eenyutu ajjeese? Raas Mikaa'el Seeluu ajjeeseeti aangoo irraa fudhate. Kanaaf the Gondorians also suffered from the internal splitting within the Ethiopian Orthodox Churches. Split taate. Gondariis mootummaanis maal ta'e? Orthodox Church wajjin adda ba'e. In the addition, kanatti ta'uudhaan, clergynis were engaged jajjabeesse conflict regional principles of the gartee doctrines that is also had a regional characters. Kanattiidhaanis maal jechuudha? Split ta'e. Eenyu? Churchiin duraan bikka takka hojii bulu kunilleen adda babe. Churchiilleen Tawaadoo jaanii adda ba'an, Qimaantii jaanii adda ba'an. Akkasumatti gartee hulatti Tawaadoo maarree hulatti lidatti sardi lidatti kan jennu ni jira. Akkasumatti gartee isaan adda babahanii dhuman bakka churchiin hundi, manni amantaa hundi. And the combinations of the political, religious and the disputing the finally lead to the period of the Zamana Masaafintiin, the days of the Yoas. Yoas mucaan kana ajjeesuun maal fide jechuudha? The period of the Zamana Masaafinti. Zamana Masaafinti jechuun maal jechuudha? Yeroo Itoophiyaa tana guutuu keessatti lolli ta'e jechuudha. Lolli ta'e jechuun mootummaan jiddu galeessaa jabaan tokko hin jiru. Mootummaan Jimma ni jira, Wallagga ni jira, Booranaa ni jira, Harargee ni jira, Gondar ni jira, Goojjaam ni jira, Tigraay ni jira. Akkasumatti gartee mootummaan bikka hunda irratti mootummaa if danda'e tokko tokko bakka akkasii jiraachaa ture. San booda the Kaasaa Haayiluu boodara dhufee isaan hunda Zamana Masaafinti irraa guutee, Yohaanis aangoo qabatee mootummaa tokko if jala deebisa. San booda modern immoo kan jaaru Minilikii jechuudha. Kanatti aansuudhaan Zamana Masaafinti ilaallaa. Thank you. I love you.